Maqaan koo Gaashawun Buubaan jedhama. Kanan irraa dhufe aanaa Coomman Gurruu magaalaa Ayyaleeti. Kanan dhugaa ba'uu dhufe waan naan milkaa'eeruudhaan qaba. Isa dura garuu umuriidhaan baay'ee nama dhama'aan ture, baay'ee ejjechaan ture, baay'ee gabaree qotaan ture namaa fi ijoollummaa koorraa kaaseen umurii kootiin baay'ee dadhabaan ture. Otuman kanaan jiru naafooyyaa jedheen daldala nan jammaree nigdii isas milkaa'uu hin dandeenye nan nagadaa mataatti baadheen lafa gabaarra deemeen nan nagadaa milkaa'uu hin dandeenye. Garuu otoon taa'ee televezyiinii ilaaluuti karaa raajii masaratti nama baay'eetu dhugaa ba'a. Anis otoon guyyaa tokko danda'ee laqqamte dhaqee milkaa'uu danda'a laata kanan jedhu akka carraa ta'eetu gaaf tokko laqqamte kananan dhufee. Waggoota meeqaaf ture waliigalatti daldala kanarras ta'ee hojii gabaree lafa namaa qotanii waan fudhattan argachuutti waggoota meeqa dabarsitanii? Inni dhalootuma koorraatii kaasee nama wajjin ejjechaan ture, namaaf ejjechaan ture. Gara waggaa umurii gaa'ila dhaabeeti. Gaa'ila dhaabee maatii koo wajjiniinuu gabaree namaaf ejjedheera haadha manaa wajjin. Isa booda as nan dhufee Waaqayyoof haa galatu biyyoo asii zayita asii fudhadheen galee as goreeni gaaroon qabaa gaaroo manaa gara magaalaa Ayyalee kanatti hin galeeraa qarqara isaatti gaarittii umarratti lafa manaa sanarratti achuma irratti Waaqayyoon kadhadheen jilbeeffadheen yaa Waaqayyoo daldalees milkaa'uu nan dadhabee qotees milkaa'uu nan dadhabee miilan ammoo Waaqa raajii masarat keessaan ejjettu anaanis na milkeessi jireenya koo milkeessi jedheen zayita sana achirratti biifeen biyyoo sana achirratti facaaseen manni kun naa haara'uu qaba jireenyi koos haara'uu qaba ijoolleen koollee akka kokkan taane naa barachuu qabu jedheen irratti maqaa dha'een Waaqayyoon kadhadheen zayita sana achirratti biifeen milkaa'uun jammare egaa isan daldala dhiisee dhaabee ture qaata eeyyamni immoo na qabatteetti garuu nan nagadee birrii nan argadhee huqqubee xiqqoo xiqqoo nan galee naa ba'uu jammaree liqii namaa ofirraa nan gashee huqqubee nan galee ammas naa ba'ee mana ijaarrachuun qaba mana koo haareeffachuun qaba akkuma riyyaa koon jedhee galgala immoo zayitii sana lafa sana irratti biifeen nan kadhadha jilbeeffadheen haara'uman qaba miila nadheen cabseetti galee mana dhaabbachuun jammare gaafan mana ijaaruu jammaru kun danda'ee ijaaramoo hidaanuu sarara xinnaa miti turee naan jedhan namoonni. Mana sana dhaabbachuu nan jammaree innan calqabaa cufee 2012dha 2014 immoo mana jammareen daldaltoota waaman jennaan anis dhaqee hirmaachuun qabadeen as nan dhufee as dhufee taniin waan torba barreeffadhaa jennaan 3 bichaan barreessee tokkoffaa manan calqabe akkanaaf xumuramu ijoolleen koo baratanii akkuma riyyaa koo akkan eebbifadhe akka jaamummaatti nafne waanan qabadhallee akkanaaf milkaa'u waanan ejjedhallee jedhee taniin barreeffadheen waanuma 3 as kaawwadheen deebi'ee achumaan galeen ittan fufee milikkita zayitii sanaa nan argee lafa namaa qixxee fuudheen hannamaa sangoonni naageessee qotuu nan jammaree lafa namaa kanan dura midhaan namarraa bitee nyaadhu zayita sana maasii sana qixxee fuudhe sanyiin facaasutti qiceen nan qotee midhaan ani kumtaala 10 illee mana koo galee hin beekne agga 200 wayiitti gasheen kumtaala 100 wayi abbaa maasiif kenneen xaafii boqqolloodhaan ufii koo immoo 100 wayi mana koo kaawwadheen han ufii koo nyaachuu hin dandeenye makiinaatti fe'een nan gurgurachuu nan jammare maasuma namaa naaf eebbise Waaqayyo karaa zayita araaraa kanaa milkaa'ina naaf ta'e kanaaf Waaqayyoon naa galateeffadhaa takka. Ergasii lafti sun isin eebbifame midhaanni sun isin eebbifame mana keessanis ijaarrattanii xumurattanii. Kanaaf maasii koo fuudhii qotillee jedhanii namoonni dhufanii manatti na gaafatanii harki koo eebbifamee waggaa 3 takataataayii kumtaala 100 ol mana kootti gashadheen midhaan irraa hafee nan gurguradhaa mana sanas nan xumuradhee akka haala ajaa'ibaatti ijaareen xumuradhee nan eebbifadhee ittan galee mana bareedaa nan milkoomee
waaqayyoon naa galateeffadhaa. Tolee milkaa'ina waaqayyo isaaniif godhe karaa iskiriin ilaalla. Ammallee sabni kana arginu itti daballee harka keenya walitti tumnee isa isaaniin eebbise Yesuusiif. Kanaaf dhugaa ba'umsi koo inni sadaffaan ijoolleen koollee akka baratan ani mana barumsaan beeku ganda namaatti humni koo baay'ee dhumteetti yaa Waaqayyo Waaqa raajii Masarat na gargaari jedheen ijoollee jaanan qaba hagga digiriitti nan barsiifadhe eebbisiisadhe Waaqayyoof haa galatu naa galateeffadha. Kanaaf Waaqayyo Waaqa raajii Masaratiin nuu kaase gooftaan isaan haa eebbisu. Hiyyeessi homaan qabne as dhufee lafa onaarraa ka'ee abbaa makiinaa abbaa miliyeenaa ta'a televezyiinii irratti ni ilaallaa ammayyuu ayyaana irratti ayyaana gooftaan koo isaaniif haa dabaluun jedha. Walitti qabaa ammallee dabalaa galataaf ilillee gooftaa Yesuusiif. አቶ ጋሻው ቦባ የመጡት ከወሮ ጉድሩ ወለጋ ከጮማን ጉድሩ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥቷል። እኔ ከልጅነቴ ጀምሮ ራሴን ካወቅኩኝ ጀምሮ ሰው ቤት ተቀጥሬ አርሳለሁ። እነሱ ጋር ግብርና ስራ ሰራለሁ። ከገባሁኝ በኋላም ከባለቤቴ ጋር ሰው ጋር ተቀጥረን ሰው ቤት ሆነን እርሻ እንሰራ ነበር። በዚህም ስኬታማ አልነበርንም፣ እንዲሁ ምንም አልነበረንም። የሰው ብድር እንኳን ብዙ ብር ነበረብኝ። እንዲህ ሲሆን እኔ ወደዚህ ወደ አላላ ዋቀዮ አርዶኛ ቤተክርስቲያን መጥቼ እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ የጸሎት ርዕስ እንዲሆንላችሁ የምትፈልጉትን ነገር ጻፉ ሲሉ እግዚአብሔር ስኬታማ እንዲያደርገኝ የነበረኝ ቤትም እግዚአብሔር እንዲያድስልኝ አዲስ ቤት እንዲሰራ ያንንም የጸሎት ርዕስ አድርጌ እንዲሁ ልጆቼ ተምሮ ጥሩ ቦታ እንዲደርሱልኝ እንዲያስተምር ያንንም የጸሎት ርዕስ አደረኩኝና ጻፍኩኝ። ከዚህ ከተመለስኩኝ በኋላ ከዚህም በፊት እንደነገርኳችሁ እኔ ስኬታማ አይደለሁም። ለብዙ አመታት የሰው ቤት ነው የሰራሁኝ። ከዚህ ከገባው በኋላ እኔ ስኬታማ ሆንኩኝ። እንዲሁ ይሄ እርሻ ብቻ ሳይሆን ንግድ ስራም እነግድ ነበር፣ ግን ስኬታማ አልነበርኩም። እንዲሁ ሲሆን እኔ ይሄንን ስራም ሰርቼ ስኬታማ ስላልነበርኩኝ ከዚህ ከገባው በኋላ እኔ ከሰው መሬት ወሰድኩኝና የእርሻ መሬት ከሰው ጋር እኩል ለመስራት ተስማምቼ ያንን ስራ መስራት ጀመርኩኝ። እንዲሁ ደግሞ እግዚአብሔር ቤቴን እንዲያድስም ተማጽኜ ስለገባሁኝ ያንን ቤትም ለማደስ እቁብ ገባሁኝና ያዕቁብም ወጣልኝ። የሰው ዕዳ ከፈልኩኝ። አሁንም ደጋግሜ ያንን ትናንሽ እቁቦችን መግባት ጀመርኩኝ። ያም እየወጡልኝ እኔም ያንንም ደግሞ መክፈል እንዲሁ ደግሞ ስራዬም ተባርኮልኝ መስራት ጀመርኩኝ። እንዲህ ሲሆን ከሰው ጋር እርሻ ለመስራት ተስማምቼ ያንን እርሻ እያረስኩኝ እግዚአብሔር እጄን ባርኮልኝ ጸለበት ያራራ ዘይትና ውሃ መሬቴ ላይም ጨምሬ ነበር። ያም እግዚአብሔር ሰምቶኝ ከዚህ ከገባው በኋላ ተሳካልኝ። ከዚህም በፊት ትንሽ ኩንታል የሚያስገባ መሬት ከዚህ ከገባው በኋላ ከ200 ኩንታል በላይ ማስገባት ጀመርኩኝ። የነሱ 100 ከምናምን እየሰጠዋቸው ለራሴም ደግሞ ከ100 በላይ ኩንታል ወሰድኩኝ። የሚፈልገውን እየተጠቀምኩኝ ሌላውን ደግሞ እየሸጥኩኝ መጠቀም ጀመርኩኝ። ስኬታማ ሆንኩኝ። መኖሪያ ቤት አሁን ያያችሁትን መኖሪያ ቤትም እግዚአብሔር ሰጥቶ ያንንም አድሼ የሰራሁኝ አሁን ጥሩ መኖሪያ ቤት እኖራለሁ። እንዲሁ ደግሞ ልጆቼም ተምሮ ዲግሪ ይዟል። እኔ አልተማርኩም፣ ግን እግዚአብሔር ልጆቼን እንዲያስተምር እንዲረዳኝም ተማጽኜ ነበር። ይህም ተሳክቶልኝ እግዚአብሔር ስኬታማ አድርጎኝ ፊታችሁ ቆሜ እንዲመሰክር እግዚአብሔር ረዳኝ በማለት እያመሰገኑ መስክሯል። እኛም ለዚህ ሁሉን ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።